Harka fuunee ilmaan Oromoo akkam jirtan jaalatamtootaa fi kabajamtoota ilmaan Oromoo akkasuma hordoftoota Feesbuukii koo nagaa qabdanii akkam jirtan fayyaa qabdanii har'a waa xiqqoo takka na dhibeetiin dhufe waan kana si wajjin qoodachuun fedha. Innis maal jedha ODF fi Gimboot Sabaatiin walii galanii kan jedhu miidiyaan adda addaa gabaasu jira yeroo ammaa kana. Ummanni Oromoo akkamitti ilaallaa kan jedhuu fi akkasuma maal irratti walii galanii kan jedhu. Duraan dursomee dhaaba kanneen lamaan kaayoo isaaniif dhaaba akkamii akka ta'an halaallu. Gimboot Sabaatti dhaaba humna waraanaatti amanu akkasuma dhaaba humna waraanas qabudha. Itoophiyaa akka duriitti deebisuu warra yaadu warroota gartanii Oromoo alaabaa Oromoo argaa hin feene warra Oromoo argaa hin feene warra san turan. Ammoo karaa ODF yoo deemnu ODF ammoo kaniin nagayaadhaan biyya kana dimokiraatii gooneetiin biyya nagayaadhaan Oromoonis kabajaa argattee nagaan biyya gallaa warra jedhu. Warri kunniin lamaan akkamitti wal madaalaa kan jedhudha. Egaa ODF gartanii ummata waraanaa qabuuf takka ummata karaa waraanaatiin biyya bilisoomsuu deemu waliigaluu eega danda'e akkamitti waraana Oromoo wajjin waliigaluu dadhaban hangarraa gaafiidha kun. Ammoo ummatni kun ODF matanayyuu Gimboot Sabaattitu dhaabe moo maalidha? Akkuma gartanii wayyaanee OPDO dhaabde gaafa biyya galan ka humna qabuu fi ka waraana qabutu biyya bulchaa jechuudha. So Oromoon tunis akkana jetteetti Gimboot Sabaatti jala seentee kaatee ODF jala deemte gaafa biyya galan OPDO paartuu taate jechuudha. Isaanumaaf daladde jechuudha. Kun waa hedduu Oromoon irratti dubbatu qabdu. Akkasuma waan kana osoo hin godhaniin duratti warroota ODF saba Oromoo wajjin mari'atanii jiran nuti ka dhageenye waliigaltee aandoonuu tokko ta'aniiranii qofa dhageenye maaliif ilmaan Oromoo wajjin nuuf ibsanii fudhatama qabu moo fudhatama hin qabu kan jedhu Oromtoota waliin maaliif Oromoo fagarraa maaliif hin ibsanne waan kun dhossaan dalagamee kana gabbahanii maaliif nutti himanii kana gaafiin kootii ilmaan Oromoo hunda keessanuu jiraadha kanuma dubbatu fi dhufee waliin fakkaatu dubbiin qeerroon Oromoo gartanii biyya ofii bilisoomsuna itti lolu jirti. Uummanni kun ba'ee maa dhufeetiin wal taane waliin taane wal taate qeerroon irra kaanne Oromoon bilisa feeti alaabaa feetachi kaatu feeti afaan ofiitiin bilisoomuu feeti gargaarsa nama takka irraan feetu Oromoon bilisoomuudhaaf gargaarsa nama takka irraan feetu Oromoon bilisoomuudhaaf warroota gartanii yoo Oromoon tun bilisoomtee rakkinna nu mudataa takka yoo uummata kana cinaan dhaabbannee ummanni kun waan nurra hedduu ta'anii waan nurra humna Oromoon qabdu laalaniitiin mataadhaan akkuma dur wayyaaneen OPDO masakteetti kana masakuu jirtu kana warra deemu jiru na fakkaataan yaada kooti kun ammoo yaada keessan isinis katabaa please walitti dabarsa isiniin jedha galatooma.